Tiyyaa haala yeroo jetti. Haala yeroo irratti eessarraa kaanee eessa geenyee, eessa jirraa, maal godhuu qabnaa, maal gochuun nurra jiraa kajuu irratti gartee waliin dudubbannaa jechuudha. Akkuma beekamu qabsoon teenya dursa wanni isiin irraa kaate ummata dadammeessu. Ummata dadammeessu, ummata keenya dammeeffanne, hayyoota keenya sigalee ijaarranne, hayyoonni keenya ijaaruun sheeyxaanticha hirriba dhoorkite jechuudha. Sigalee har'a sadarkaa tanarra jira. Dheengadda hayyoota keenyaaf waamicha goonee isaanillee nu dhaga'uudhaaf haa galatoomani. Wanni isin irra wal dhabdan, wanni isin jidduu irra wal dhabdan waan sabaati malee. Jaartii wal jalaan fudhanne, wasana keessan irra wal hin dhabne. Jaawarii fi itti aanaan haftee dhaabbatanii Dooktar itti aanaa haftee interview wal godhuun mana PP girgireessite jechuudha. Kanaaf ragaan PP'n akkatti iyyite, viidiyoo itti aanaan duratti Jaawar irraa haasa'uu ture hunda walitti hidhanii arra akkamiin walitti dhufan, arra gartee akkamiin wal gayan, arra akkamiin wal dhageeffatan jedhanii maraatuun isaanii ni yaadatama jechuudha. An duraaniin isinii hime, namni sheeyxaanaa wajji mari'attee biitti ati jaaruu dandeessu hin jirtu. Namichi sheeyxaana afaaniin nagaya jechaati harkaan gartee dhiiga namaa cuunfatee dhugaa jechuudha. Sigalee haramane jaaltaayyeen jeesanii jechuudha. Sigalee bineensa dhiiga namaa dhuguu bare, bineensa dhiiga Oromoo kana dhuguu bare, kanaa wajji mari'adheetiin gartee biyya tana jaaraa, biyya tana gartee fuulduratti oofaa yoo jette siitu maraata malee isaa miti jechuudha. Dursa waan takkaan jala muree isin himee gara sagantaa kiyyaa deema. Sheeyxaanticha takkaa namni Abiyyi jedhamu ummataas hin qabu. Warra ilma keenyaa aangorra jira, miixirqishoo teenyaa aangorra jira, miilliyyoo teenyaa aangorra jira jettu tanaaf hin hima sii galee. Keessan beektu. Miskiina garana nyaatanii hin himaaf sii galee. Irrumaan deddeebi'a. Rabbi haa galchuuf. Abiyyi sabaas hin qabu, amantiis hin qabu, sii galee. Naannoos hin qabu, wanni amantiin isaa aangoo isaa qofa. Yoo sheeyxaanni dhufee aangoo isaa wajji dhaabbate wajji dhaabbata. Amma bineeyyii jaldeeyyii asirraa afaan bantu ta afaan waan chaayinatti tolfaman fakkaattu ta isa deeggarra jettu tana faa Abiyyi osoo arke, wallaahi osoo ijaan arke, maaltu na deeggari jee, yaa abul qalbil quduur jeella hudduu tana keessa akka madaamiin ijoollee dhoytu sani. Sigale dhawaa nan deeggarinii jee lolaanii jechuudha. Maali bineensa akkanaatiin, bineensi akkanaa si deeggarurra yoo si mormerra si jira sigale. Kanneen amma abbichi maarree mitirkishoo jee afaan banu kun sigale kanneen yoo si morman irra si fayyadan malee yoo si deeggaran bu'aan isaan si buusan hin jirtu jechuudha. Mee wahuma jijjiiramummaa Abiyyi fide, deeggarsuma isaan Abiyyi fidan takka naa hime. Eegaa Abiyyi guyyaarraa gad deemu, dhageettiin isaa gad deemu, fudhatamni isaa gad deemu, siyaasaan isaa gad deemu, gaduma bu'uu malee mee isaa ol deemu naafiti. Bar namni tokko wanni si deeggaruun si barbaachisuuf si galee arrarraas boru guddachaa deemu, siyaasaan tee bitamaa deemu, deeggarsi kee dabalaa deemu, injifannoon tee fuulduratti tarkaanfachaa deemuu fi bar. Wanni namni akka si deeggaru barbaadduuf si galee kun bineensa gurguddaa afaan faashaa kana asirratti ol yaase arkitan gaa jaarsa keenya kaarargeessa kafandishee fi injuusa maallaqa san dafaa naanaqaa jaabar kakkanaa kana kun wanni jalatti hafe si galee. Dafaatii maallaqa san naqaa jaabar. Hangam takka Jaawar arrabsitee, hangam takka Taayyee xiqqeessitee, hangam takka sheekka abbutarra komantii kennitee jaaniiti si hisaaban maallaqa. Ani niin beeka, sirrittiin keessa beeka. Maallaqa waada galanii fi jalaa didanii jechuudha. Dafaa maallaqa san naqaa jaanii bar. Warra kaayyoo jalatti nafne jechuudha. Kun ammoo warra qawwee gurguratee hattuu gartee dur milishaa dargii faa turte ta qawwee gurguratee biyyaa baddeetu abaa'oo yoo dhufte mata nurraa cirti jettee lubbuudhaa isa jala galtee jechuudha. Waan akkanaa malee jalatti nafne laal namni namicha kanaan ilma keenya maarree keenya miitirkishoo keenyaatu aangorra jira juu maraataadha. Garuu hiree Oromootiin ichirra ba'e, yes. Hiree Oromootii attaallalee hatee ichirra ba'e. Tana gaafa wal gaafachuun dhufte, gaafa bilisoomne eenyu akkana nu godhe wal gaafannaa jechuudha. Tana gurra isin calawu. Waa takka namichi kun rabbiin isaa aangoo isaati. Gosti isaa aangoo isaati. Inni aangoo isaa tuquu baannaan feetu nama gati, feetu nama hati, feetu nama gudeeti, feetu nama buqqisi. He don't care. Feetu nama arrabsi, feetu hoogganaa feete arrabsi, feetu baa feete arrabsi. Aanguma sabbuu baannaan irran kaayyanne jechuudha. So rabbii sin qabu, rabbii sin beeku, amantii sin qabu, gandaa sin qabu, ganda abaluuti faa jettanii gandatti maxxansitanii kanaan gartee wal wanta jechuu uummanni keenya gartee namicha kana baruu qaba jechuudha. Qulqulleessee baruu qaba jechuudha. Silaa osoo nama gartee tokkummaa biyyaa, nagaya biyyaa, dinagdeen akka guddatu, namni akka nagayaan bobba'ee galu, akka barataan baratee eebbifamu, qotataan akka qotatee nagayaan galu osoo nama barbaadu taate, warra nagaya kadhatu kana, hayyoonni keenya bar nagaya kadhatu jiran amma. Warra kana fi qabee nagaya buusaa jechuudha. Nagaya wanni jaan isaaf balaadha jechuudha. Saniifuu waa'ee isaatti dhiifneeti hayyoota keenya irratti wanni nuti focus gooneef. Wanni hayyoota keenyaa wal nuu tahaa jechaa jirruuf. Sigale. Namicha kanarraa abdii muratamtee jirti. Sheexaanaa wajji mari'attee biitti ati jaartu hin jirtu. Sheexaanni hojiin isaa diiguu, wal nama gachisiisu, dhiiga dhuguu, obboleessa obboleessa jeessisiisu, maatii maatii gachisiisu, hojiin sheexaanaa tanaa jechuudha. Sheexaanaa wajjiin mari'attee biitti ati jaartu hin jirtu. Tanaanii hayyoota keenyaan wal nuu tahaa, wal nuu dhagayaa. Sigale. Dheengaddaan wanni irra wal dhabdan waan sabarratti. Asiin sabni milkaawa, asiin milkaawu lakkii jechuurra wal dhabdanii. Wal nuu tahaa jennee hayyoonni keenya wal dhagahee wal tahee jira jechuudha. Kun gaa hadiraa PP, hadiraa sheexaanaa seeneeti dibbee sheexaanaa tumus seenee jechuudha. Dibbeen sheexaanaa tun maal faa dhalchite? Amma gandummaa gaffiddee jechuudha. Mee malaalaa warra PP deeggaru guutu. Abal maarreen ija teenyaa nurraa ittiin bu'inaa. Maarreen miila keenyaa nurraa ittiin bu'inaa. Maarreen harka keenyaa nurraa ittiin bu'inaa. Siin jedha. Si galee. Hojiin isaanii tana taatee jechuudha. Tasabaa dhiisaniiti ta ganda gaddeebi'anii jechuudha. Booda ta gandaa dhiisanii tana ta kutaa dhiisanii maal godhuu ta'an ta gosa gaddeebi'an. Ta gosatti gaafa gaddeebi'anii ta gosaatiin milkaa'uu baatan. Ta gartee gosa isaanii keessaa ibidda isaanii gaddeebi'uu ta'anii jechuudha. Akkanuma qabiinaa taa'e waan hin anjuu tanatti dhufuu teessa. Andeen gaddaan isinii hime osoon girgirii miidiyaa kanarratti hin ka'iniin baay'anni guddaan ramadame eega walgahiin gartee hiriirri jawween faan sabaa sablammii wajji walii galan sun eega dhufe, si galee, eega hiriirri sun dhufe, namichi hirriiba dhabee halkanii guyyaa taa'aa bulaa. Duraanuu kiniinaan raffisanii, si galee. Kiniina sanillee fudhachuu dideetiin halgadda faa haqan qaalaniitti naqan jan, si galee. Hin fudhadhuu jee, osumaan taa'uu haaduu jee, si galee. Duraanuu kiniinaan raffisanii kiniina sanillee fudhachuu dideeti maraachuu jiraa jeetiin har'aarra isiniin. Kunoo wanni nan hime osoon hin turin, osoon hin bulin, ani ilma maarreeti, ani ilma miitirqishooti, miitirqishoon ija teenya, miitirqishoon harka keenya, maarriyyoo miila keenya. Adeero, namni namicha kana deeggaru diina keenya malee ija teenyaa miti. An dhugaan siima jala mure. Jawar jala deem dhaqii ilaali. Nama nagayaa miskiina shaneedha deeggarta jedhaniiti uummata nagayaa siviiliyaan. Si galee? Akkana xaragu jiran jechuudha. Kana fixuun sirriidhaa jechaa jira. Uummanni hoggii tuullatee tuullaa uummanni qabu guutuu gubu jiranii jechuudha. Midhaan uummataa gubuun sirriidhaa warra jiru warri namicha kana deeggaru. Kuni diina keeti moo ilma keetire? Mee himi. Mee naa himi. Atummaan if gaafadhu. Arra kunoo Gibirriin an dheengadda iyyaa ture amma ifa ta'ee jira jechuudha. Duraan 15% amma 35 ta'ee jechuudha. IMF'n kana guutuu gartee irra dabaluu qabdan jedhanii uummata miskiina dachiin duraa badde roobni hin jirre si galee arree isaa fuutee kafaluu ta'e isa. Si galee mee isaa fuutee kafaluu ta'e isa naa himime. Gibira 35% ka dabalame. Arsii, Harargee, Baalee, Jimma jeetiin amma dura isin lakkaa'e jechuudha. Warri isin gibira Itoophiyaa guutuu waan IMF murteesse kana isinii kafaluu ta'a. Biyyammaa IMF fi Arabaa bulchaa, Arab Imireetii bulchaa, namichi biyya gurguree jira. Maallaqa irraa fudhatee durooyin bitee jira. Bitatee jira. So amma biyya qabna jechuu hin dandeenyu yoo ganaa lollee biyya harkachuu teenye malee teenye hin beeku malee ammatti biyya qabna jechuun hin danda'amtu jechuudha. Si galee saniifuu uummanni keenya dammayxanii warra gartee namichi kun ilma keenya mixirkishoo keenya miliyyoo keenya ji'u kanarratti isin dadammaysinee arra dammayxanii jirtanii jechuudha. Si galee dheengadda isa dheengadda isa dubbachuun si galee dheengadda isa dubbachuun wanjala turee jechuudha. Dhi'uma tana bara. Lakkii abaluun nu dhufu jira. Lakkii miitirkishoo miilliyyoo nu fidu jira. Lakkii jaawar fannoo nu fidu jira. Si haa fannisu. Abbaan fannoo guddaan eenyu? Ka fannoo halkanii guyyaa gangalchaa jiru eenyu? Ka fannoo hidhachiise eenyu? Ka fannoon gartee waraana waaqaatii ya qudduus xoorniyoo je'ee gartee asii jijjigarraa gubbarraa eegalanii hanga jijjigaa deemanii jachii xaaharu qaban jee ka paarlamarra taa'ee dhaadate eenyu? Ka baay'ata gartee pirezidaantii booyyee isa kennee baay'anni duraa hanqannaan akka fannoon leenjitu godhe eenyu? Ati Abiyyi deeggaraa hoggii fannoo abaluu jaare jettu xiqqoosillee sheemiin qabdu. Allahu ta'ala illee sodaattu. Si galee? So kana hunda arra uummata keenyaaf fagoonee jechuudha. Uummanni keenya burjaajii keessaa bahee jira jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Burjaajii keessaa bahee jira jechuudha. Arra hayyoonni keenya kan dheengaddichi irra dhaabbatee dhagaa walitti darbatu hundinuu arra dhagaa wajji darbachuu jira jechuudha. Yeroo gabaabduu keessa naa eegimmaas. Isaanii madaraka tokkorra taa'ee wajji mari'atu. Miidiyaa tokkorra osoo hin teenye madaraka tokkorra taa'ee wajji mari'atu. Wanni Abiyyi jibbu nama jaarame jibba. Wanni Abiyyi jibbu tokkummaa jibba. Wanni Abiyyiif diinaa hayyoonni gartee gaafa tokkummaan si galee gaafa tokkummaan sabaa dhuftee isa akka dhumattu waggaa hanga kana kan bulche addaan qoqqooduun si galee. Amma laalimee mootummaan tun mootummaa shawaati. Finfinnee akka tolchu jirti. Namni shawaa daldalatu jira. Shawaatamtu daldalachuu jira. Durriyyee barandaa jalaa guuree durriyyee gartee sansan kan qabne. Ta uummata shawaa bakka hin buune. Ta shawaan uummanummaan shawaa sunuu shawaa ta'uu miidiyaa irratti arge. Bar namni wal beekaa bar. Si galee? Shawaa ta'uu miidiyaa irratti arge fuudhee aangoo guuree maqaa shawaatiin. Fixaa caccabsaa jaani kana gartee warra halkan tokkotti billionaire ta'e miizee Shimallis fa'a. Si galee? Warra gartee haadha isaan dhalteefuu jiidhan qabne. Warra yoo namichi kun haadha isaan dhalte gurraa jedhaniin gurra'uu jechuudha. Si galee? So Oromoon lakkii shawaan dhumaa jirti, Wallaggi dhumaa jira. Gujiin dhumaa jirti, Booranii dhumaa jirti, Arsiin dhumaa jirti, Harargeen dhumaa jirti, Wallo dhumaa jirti. Oromoon dhumaatii malee waa takka irraan harkannee jee Oromoon dura dhaabbannaan misooma fuudheeti Baalee geesse. Mee ilaala akkatti hidda nama qoqqooduu deemu. Hay Baalee ifaa bara ifaa Baalee san Baalee roobetti imma ifaa deengadda isin gartan san yoo ajjata lama karaarraa achi gorte bar dukkanaa bar hallayyaa keessa buutaa bar. Buildingiin takka mannitti aanu mannummaan karaa sanirraa ifaan qabu bar. Kana kararra dhaabeeti misoomaan hambaalee geessee fi Harargeen hinaaftee, misoomaan hambaalee geessee fi Wallaggi hinaaftee, misoomaan hambaalee akkanatti idda nama qooduu barbaadaa jechuudha. Oromoon kana beeyin magan. Wanni Baalee ta'e Harargee taate. Wanni Booranaa ta'e Wallaggaa taate. Wanni Walloo ta'e Iluu Abbaa Boor Jimmaa taate jeeti uummanni keenya beeyin magan jee jalaa didee jechuudha. Kana hunda akka godhu dhabeeti amma bineensa guutuu warra garaa isaatiif jiraatu qofa filee. Sigale. Warra maallaqaniin fudhadha juu hunda filee. Warra maallaqa akkaawuntiin naa buuftan, naa buusaa, naa buusuu baattan isattiin isin madhaa jaarsi dhageessanii warra akkasii qofa walitti diriirfateeti sigale. Yessarii qofa walitti diriirfateeti saba kana burjaajeessuu diiguu barbaada jechuudha. Kun itti milkaawa abadan itti milkaawu. So kana keessa tarkaanfanneeti hayyoonni keenya har'a sadarkaa gartee warri dheengadda inni akkam beekamneen dhagaa walirra darbisiisaa ture hundi har'a miidiyaa tokkorra ta'anii waliin haasa'anii jechuudha. Amma yeroo gabaabduu keessa Dooktar Tsaggaayee Araarsaatii fi Jawwee eeggadhu. Sanumaan duratti guutuu isaanii walaa Marroo, walaa Jawwee, walaa waan Oromoon niin qaba jettu ta bakka takka teessee hulaa cufattee warrirriituu teessu eeggadhu. Sigale. Tanaafin hawwaboon hin jarjarinaa. Ijoolleen amma dhukkee godhu jirti, makalaakiyaa dhukkee godhu jirti, kan fixu jirtan sunis obboleeyyan keessanii suuta ja'a wanni nan ijoollee wobootiin juuf waan deemaa jira sirri quba qabnaa jechuudha. Kana irra duuluun isan barbaachisuu jennee jirra jechuudha. Ifiinuu du'u jira, nama ifiif ajjeesu jiru. Ummanni biyyaa yaa Rabbi maal keessa jira? Kaadireef kaabineen paarlamaan biyyattii bar qoonqoo gaafachuu jira. Nyaata nyaachuu dadhabne paarlamaan biyyattii nyaata gaafachuu jira.